Leeyotaate yookaan qabsoon leeyotaate nama Oromoo biraa galata qabu malee nama Oromoo biraa miidhaa Oromoo miiteetti miti jechuudha. Kanaadhaaf wanti hadha Wallagga irra qaqqabe kun hundarra keenya qaqqabuudhaaf deemaa jira. Wallaggaa sagalee haa taanu sagalee ta'uu qofa osoo hin taane har'a qofa asirra kaaftanii osoo hin taane keessa gadi buutanii isin dhaloonni qubee dhaloonni amaanaa eegu dhaloonni abboonni keessa biyya keessa isin jajjabeeffataa jirtu isin amaanaa kennataa jirtu dhiiga Wallaggaa ka dhangala'aa jiru kana gara dandeessaniin kutuu qabdanii jechuudha. Fakkeenya gama mootummaatiin miidhamaa jirti. Gama waraana bilisummaatiin miidhamaa jirti. Akkuma san miidhama kana bira dabarsuudhaa fi irratti xiyyeeffannoon dalaguun barbaachisaadha. Wallagga irraa kaasee naannoo hundaa wanti kun qaqqabuuf deemaa jira. Jalqaba madaa Wallagga irraa haa ka'u maleeni naannoo babal'achuuf deemaa jira wanti kun. Kanaadhaaf bifa barbaachiseen gara keessootiinis gara amantummaa uummata kana bira dhaabbachuun uummata kana gargaaru waan silaa inni barbaachiseen barbaachisaadha. Uummanni kun waan silaa dhalli ilmi namaa itti fayyadamurraa baay'ee fagaatee jira. Amata 2 amata 3 dura ol akkas miidhamaa jira jechuudha. Fakkeenya humna ibsaa irraa wantoota adda addaa irraa bishaan dhugaatii qulqulluu irraa eegalee uummanni kun uummata miidhaa keessa jiru jechuudha. Nama kana bira dhaabbachuun barbaachisaadha. Ammallee dhugaa isaanii baasuun haga dandeenye sagalee ta'uuf ni barbaachisa. Sagalee bira ta'uu bira dabarree waan qabnuun gargaaruun kenna barbaachisaadha. Kanaadhaaf ijoolleen teenya warri asirraa beekamoo warri akka Silifaati, Nasriin faati akkasuma hundi keessanuu jechuudha. Waan kanarra kaaftanii osoo dhaabuu hin taane keessa gabbootanii qorattanii Oromummaan sun nutti dhagamte quuqama obbolummaa sun nutti yoo dhagamte waan kana kutuu dhaqabna yoo waan kana cirraa kunne dhukkubni kun akka naannoo biraatti ittiin faffacaane akka naannoo biraa hin qaqqabne kutuu dandeenya. Wanta dha Wallagga irra qaqqabe kun naannoo hundarra qaqqabuuf deemu. Namni yoo gadi bahu gaafa gartee ka du'aan deemu gaafa du'ee argame akka sila dhala ilma namaatitti namni tokko ka du'e tokko jiraa ol kabajama. Du'aan isaa sun ni kabajama. Du'aallee kabajaa dhabe biyya san keessatti. Nama du'aan deemu nama gartee reeffa geggeessuudhaaf deemu gaafa reeffatti deemu wanti kanaa ol nama gaddisiisu hin jiru. Kanaaf irratti dalagaadhaa caddistanii ilaalinaadhaa. Galatoomaadhaa warri yaada kana kaastan ammas isin bira jirti jechuudha. Amaanaa ilmaan keessanii suma eega abboota keessanii suma dubbata malee abboonni keessan ka biyya jiru gabbayanii dubbachuudhaaf miti ol gabbayanii galuutuyyuun itti ulfaatee jira jechuudha. Kanaadhaaf galatoomaa yaadni keessa waan gaariidha. Ani hedduun illee dhufee jala kana hin teenne garuu waan deemaa jiru argaa jira akka waan sanirraa dubbatan waan beekuuf anis yaada kana kaayyadhe galatoomaa ulfaadhaa yoo niin dogongore akka yookiin ajandaan ala baay'een of oolcha. Ayyabo Eliaso namni biroollee carraan nu kennu warra dubbate gadi buuseedha jiranii allee dubbadhee jalaa gadi bu'aa. Namni Oromoo beektaa namni waa xiqqoollee waa yaaduu danda'uu fi namni sammuu qabu. Mee waa nama biraa dhiisa ijoollee teennaa ta'a uummata dhummattee sagalee taatu tana koomentii afaan Amaariffaatiin warra Amaariffa dubbisuu dandeessanii jala deemaa dubbisaa waan isaan jedhanii barreessanii jira. Baga gammaddanii isinillee argaa duuti maal akka fakkaatu argaa akka waan Oromoon har'a du'u eegalee jechaadha. Qoosaa isaan qoosan du'a uummata Oromootiif uummata nagaa uummata kanatti hagam akka isaan gammadanii fi gara jabeenya uummata kanaa jechaadha. Kana jechuun bakka Oromoon wal hin qabnetti bakka Oromoon tokkummaa hin qabnetti jarri ammoo duuti ilmaan Oromoo isaaniif jedha jarreen kana jechaadha. Oromoo du'u arguun Oromoo ajjeefamu arguun isaaniif jedha gammachuudha. Kanammoo ragaan ijoollee Oromoo kama gadda ibsatan kana mee profaayilii isaanii jala seenaa koomentii isaanii jala seenaatiin koomentiilee afaan Amaariffaatiin barreeffaman qofa dubbisaa ragaa gahaa achi jala argatan. Kana namni argamu Oromoon achi biratti tokko ta'a jechuun tokko ta'a mana tokko walii qabamaa waliin galaadhaa miti. Bakkuma jirtu biyyuma jirtu keessaa dhimma biroo irratti illee miti dhimmuma uummata dhumuu irratti sagalee tokko dhageessifatudha. Tokko lammaffaa waan nama mucaarreefu jedhe boonaan jedhe kana inni deeggaraanillee maaliif har'a qofa dubbattee galgala yoo ka sirba deebitu taate galgala yoo ka utaalcha deebitu taate namni qubaan qabu. Gadda taanaan yoo xiqqaate guyyaa 3 namni hundi miidiyaan hundi warra dhageettii qabullee ka dhageettii hin qabnellee ka fooloo xiqqaa qabullee ka guddaa qabullee gamtaadhaan sagalee tokkoon ajandaan kun ajandaa uummata Oromoo ta'u. Lammaffaa bakka itti ajjeefamantu Wallagga malee uummanni ajjeefame Oromoodha. Ka ajjeefame Oromoodha. Siigalee jarri ajjeesanillee Oromummaa isaaniitiif ajjeesan. As biratti illee waan akkanaa kana kiliir godhanii dhugaa walitti himaa bira darbuun bareeda. Sirreeffama akka sirreeffamaatitti illee. Uummanni achitti ajjeefame sun ka ajjeefameef Oromummaadhaan tarii achi keessa dhalataan Shawaan jiraatuu danda'a, dhalataan Arsii jiraatuu danda'a, dhalataan Harargee jiraatuu danda'a. Wallagga ka jiraatu hundi dhalagaa Wallaggaa qofaa miti. Bakka hundaafuu bakka hundaayyuu namni dhufee Oromiyaa tana wal keessa jiraata namni. Kana waan ta'eef
ka ajjeefamanillee oromummaa isaaniitiif ka ajjeefamillee ummata oromooti kan ajjeese ammoo faannoodha. Hirphin kiftatiin mootummaa fi waraana abaa'oo jidduutti illee jiraatuu danda'a. Jarri kun ammoo akka carraa gaariitti itti fayyadamanii ummata nagaa gidduu kanatti miidhaa irraan geessaa jiran. Sababa kana ta'eef guyyaa 2-3 yoo xiqqaate haga furmaanni wayii argamuu fi haga kallattii boruuf fuulduraaf illee ummata Oromoo fayyadu kaahamutti ajandaan kun ajandaa ummata bal'aa saba bal'aa ta'e itti fufuu qaba. Haqiqatti salphinni kun guyyaa irraa gara guyyaatitti ummata Oromoo irratti dabalaa deemaa jira malee hir'ataa deemaa hin jiru. Dhumaatiin ummata nagahaa kun nama hunda quuquu qaba, itti dhagahamuu qaba. Fakkeessaa fi miti, fooloo fi miti, maalii fi miti. Dhugamatti dhiigni Oromummaa nama keessa jira kataanaan namatti dhagahamuu qaba. Maaliif ajjeefaman? Maali cubbuun isaanii? TikTokii qabammoo, Feesbuukii qabammoo, yuutuubii qabammoo, qe'ee namaa dhaqammoo, biyya namaa dhaqammoo, siyaasawii beekammoo. Osoo gaafatte yookiin inni biyya bulcha osoo jettee uummata sanuu addaan beekuu dhabuu danda'an. Kan isaan beekan Oromummaadha, namummaadha. Sigalee. Kanaaf uummanni kun sagaleen isaanii warruma miidiyaa kanaatti ilmaanuma Oromoo kutaa 11 keessaa dhufanidha. Yoo dhiigni isaanillee bade warruma miidiyaa numaaf uummatuma Oromoo hayyootuma siyaasaa warruma qabsaa'ota Oromoo jedhu kanaaf yoo gumaan isaanillee bahe yoo boruufillee duuti irraa kadhaabatullee ta'e uummatuma kanatu godhuu danda'a. Please daldala siyaasaa garaagarummaa ilaalcha siyaasaa dhiisaa bulfadhaa boruuf kaayadhaa wanti wal nama mormisiisullee wanti wal nama caqacaqsiisullee yoo jiraate tanaan boodatti kaayadhaatiin ammaaf ummata kanaaf sagalee haa taanu isiniin jedha. Carraa waan naa kenniteef galatoomii namoota birootiif carraa kennee jalaa gabbu'aa. Elias. Tole anis dalagaa deemuuf hin jira. Wanni barbaachisu akkuma kana garaagarummaa gidduu keenya jiru waliif eegnee akkasumas immoo ilaalcha siyaasaa yookaan immoo ilaalcha dhuunfaa ofii gaggeeffachuu dhiifnee kan yaaduu qabnu waan uummata keenyaadhaa waan saba keenyaadhaa haaluma kanaan ajandaa godhannee itti adeemuu qabna. Ani ilaalcha dhuunfaa kootiin gaggeessa taanaan ilaalcha dhuunfaa isaa gaggeessa taanaan tokko ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Warra Habashaa kanarraa barumsa barachuu qabna uummata kiyya qaalii. Warri Habashaa kun amma agartanii yoo ta'e gaafa rakkoo wayii naannoo jiraattu uumame gaafa uummanni jaraa miidhame gaafa ajandaa siyaasa jaraa gaggeessuu barbaadan wallaahi kan akkamitti wal jibban dhufanii tokko ta'u jechuudha. Tokko ta'anii jechuudha afaan tokkoon dhukkee siyaasa biyya sanaa kottee tokkoon dhaabu jechuudha. Saniif nutillee jirarraa diina keerraallee bari waan barattu tokko jira bari waan irraa laaltee itti naafuu qabdu jira waa irraa barachuu qabdu jira san irraa barachuudha qabna. Fakkeenyaaf namni tokko egeleen dhaaba sana deeggara egelee an dhaabnan deeggaru waan hin barbaadu yoo naan goone biyyattii sana keessatti wanti ta'uun qabu jennee ilaalcha akkasii keessaa baanee uummata dhumachaa jiru qotee bulaa dhumachaa jiru miskiina akka itti meeshaa hidhatan hin beekne miskiina waan siyaasaa hin beekne uummata nagaadhaan beegaluu barbaadu uummata dhumachaa jiru kanaaf tokko taanee haala kanaan sagalee yoo taane bu'aa tokko buusuu dandeenya. Garuu achitti wal dhiibnee ekeleen dhalataa ganda kanaati ekeleen deeggaraa siyaasa kanaati ekelee dhaafash qaabbata jennee walirraa dhiyeessina yoo ta'e bu'aa tokko buusuu hin dandeenyu. Haala amma fakkeenyaaf hamma kana waliigallee dubbannee jira. Waliigallee tokko taanee uummata keenyaaf sagalee taanee jira. Gara galgalaa ammoo sa'a kana amma uummanni hojiirra jira. Booda gara galgalaa hunduu yeroo boqonnaa qabaatu haala kanaan walgahee yoo dubbate bu'aa tokko buusuu danda'a. Isin galee nuti tokko ta'uudha kan nu barbaachisu. Maal irratti wal jibbinanu maal arganneeti? Kaan lafa fudhateeti kaan ilaalcha siyaasa mataa isaatiif nu maal keessa jira maaf wal jibbina maaf wal dheessina maaf maqaa walii baasna isin galee uummata kan dhumachaa jiru kaleessa Wallaggaan keessatti kan du'e qotee bulaa abbootii keenya haadholii keenya ijoollee ol guddachaa jirtu. Ji'a darbe Jimmaan keessatti maaltu godhamaa ture? Qotee bulaa waa'ee xaa'oo gaafatu waa'ee waan maallaqa isaatiin bitatu gaafatu adda isaa keessa rasaasa kaanii ajjeesaa turani. Sigalee ganduma hunda keessa jira miidhaan jechuun.
Kanaafuu nuti tokkummaa keenya jabeeffannee akka Oromoo bara 2014 bara 2015 16 17 18 sana taanee siyaasa kamiinuu keessaa baanee akka ilma Oromoo tokkotti yoo waliin deemne bu'aa tokko buusuu dandeenya. Ilmaan Oromooti waan taaneef jechuudha. Namoota dubbachuu barbaadantu jiru jaraaf carraa kennii galatoomaa isiniin jaalladhaa isiniin kabaja. Ayyee Hasaanis xinnoo ishee dabalatu marti dabalee bu'uu barbaada. Maal jennaani uummanni keenyi waan tokko waan arganne hin qabnu. Kanaafiyyuu har'a dhaaboliin siyaasaa uummata Oromoo karaatti argisiisan jiru yoo jenne hin jiran. Kanaafiyyuu wal jibbinsa dhiisnee tokko taane waliif sagalee taane wal bira dhaabbanne yenna shawaan rukkutamu wallaggii birmatee fi yenna wallaggi rukkutamu arsiin birmatee fi akkasii wal cinaa dhaabbanne harka wal qabanne malee namni karaa nutti agarsiisu hin jiru. Kana booda jechuudha. Maaliif ennaan dhaaba siyaasaa keenya kamiyyuu KFOdha. KFOtu nagaa karaa nagaa qabsaa turanii isaan har'a eessa akka isaan jiran argitan jirtan. Mana hidhaadhaa baasanii har'a immoo obbolaan keenya warri karaa nutti argisiisaa turanii har'a bakka kam akka jiran hin beektu jechuudha. Siyaasni Oromiyaa baay'ee tokko waan namaaf hin galle. Kanaafiyyuu ammi dandeenye uummatumti asirra jiru warri miidiyaa irra jiru warri fooloowersii maxinnoo gurguddaa qabnu warri beekamtii qabnu guyyaa akkasii irratti hojjechuu qabna. Maaliif ennaan viidiyoo warree dalagdanii teessanii jarri bar miidiyaadhaan nu caalti namni lama duunaan namni tokko duunaan miidiyaa 200-300dhaan inni isheen bukkee irraa kaastu tiiktookii kanarraa miidiyaa garaagaraarraa. Kanaafiyyuu nuti yoomiyyuu taana biyya kamiin Oromoon tokko du'e Oromoon lama duunaan sagalee ta'uu fiitii qabna. Viidiyoo irratti hojjennee teenya haasa'uu qabna. Ofii keenya yoo waliin jajjabeessine ofii keenya anaan yoo waliin jenne xalaata bichaatu nu harka jira. Mana keenya keessa xalaata bichaa Oromiyaa keessa sagamee kan taa'u beeresabiin kan Oromoo jaallatu tokko illee hin jiru jechuudha. Ofuma baay'ina qabna jettu malee baay'inni keenya immoo akka ammaatti itti deema taanaan dhumaama deema. Beerii mashuma xinnoo biyyittii keessa jirtuyyuu isheetti gadiyyuu ta'uuf deemna jechuudha. Kanaafiyyuu namni kun nu ajajaa namni kun karaa nutti argisiisan jedhiina ofii keenya waliifaa dhaabbannu ofii keenya walii keenyaaf sagalee haa taanu walaa jajjabeessinu gandummaa dhiisaa bakka Oromummaadhaan dhumaa jirra lafa keenya irratti kan nuti buqqa'aa jirru. Kanaafiyyuu wal biraa dhaabbannu waliifaa iyyinu waliifaa birmannu hundi keenya irree gaafa Oromoon tokko tuqamu viidiyoo hojjennee viidiyoodhaanii miidiyoolee garaagaraa irratti beeksisuutii qabna akka Oromoon dhumaa jiru akka Oromoon xinnaachaa jiru ka jedhuun yaada qaba. Guddaa galatooma nama kaaniif yaada sa'aatu. Elias nagama miti irratti jirta. Okay, nagamaya. Burqaalee gashii sira jalqabee naa gashii jechaa ture jala jira. Okay, ani galatoomi carraanaa kennu keeti. An waan tokko Oromoon beeku kan qabdu jalqaba irratti aangoo irratti kan jiru nafxanyaati. Ajajaa kan itti kennaa kan jiru uummata Oromoo akka dhumu nafxanyaati. OPDO'n tu taate OPDO'n kaleessa siyaasaa dhiisaa kan jettanii akkamitti siyaasaa dhiisne dhaggeeffadhu. Aangoo irratti humna qabatanii uummata Oromoo ajjeesaa jiru. Akkamitti dhiifna akkamitti calleen. OPDO'n yoo taate OPDO'n kaleessa ergamtuu TPLF ergamtuu yaadik taate nu fiixaa nu ajjeesisaa turte jechuudha. Qulfii mana Oromoo qabatte jechuudha. Amma immoo namni tokko amma immoo engadda qeerroon meeqa dhumee dhiiga isaanii irratti dhaabatanii dhiifama gaafatanii uummata Oromoof hin wajjanna jedhanii namni tokko isaaniif tuunfalatiin dhufanii amma immoo bilchiginnaa jedhanii badhaadhinaa jedhanii uummata keenya ajajaatti kennanii mana keenya bananii kan nu fixaa kan nu ajjeesaa jiru isaaniidha. Bilchiginnaa keessa immoo ministeerii irratti jalqabdee gibirinaa ministeer jedhii daninnet ministeer jedhii every irratti aangoo irratti kan jiranii isaanidha. Abiyyiin jechuun ergamtuu isaaniidha. OPDO'n jechuun ergamtuu nafxanyaati. Aangoo irratti kan dhaabate eenyutu ta'ee uummata Oromoo akkamitti nagaa argatee ta'a. Humni qabatanii waan hundasaa qabatanii aangoo qabatanii kan nu fixaa kan jiranii ajajatti kennanii nu keessa galanii isaanidha. Akkamitti siyaasaa dhiisaa nu jettu waan dhugaa kan jiru waan lafarratti kan jiru ituun dubbannu taanaan aangoo irratti
dhiiga keenya kaleessa jalqabanii amma kanatti kan jala kan nyaatanii ummata Oromoo dhaabanneedhani ummata Oromootu beera sabii jedhii namni hundaa diina nurratti bitanii Oromoodhaa yamarraa lo'eedhanii ija keenya jaamsisanii kaadiree isaanii miidiyaa irratti gadhiisanii sagalee ummata Oromoo dhiiga ummata Oromoo iyyina ummata Oromoo akkam baane godhanii ajandaa meeqatti gadhiisanii sagalee ummata Oromoof akkan taane illee waan meeqa gochaa jechuudha ummata keenya kan ficcisiisa kan ajjeesisa kan isaanidha waa'ee maaliif hin dubbannu hangorratti Oromoon hin jiru Oromoon dhumaa jira ajajamaa bilchiginna irratti itti gadhiifamee oppidiyoon itti gadhiifamee waan tokko sittimu baa'ideenii fi faannoon wal gargaaranii hojjetu ummata isaa eegu diraamaa hojjetu malee oppidiyoon garuu ergamtuu isaaniif taate ummata keenya balbala ummata keenya bante nu ficcisiisti maaliif kana naasofnu maaliif dhoosina maaliif waa'ee maaliif ergamtuu isaaniif taana isaan ergamtuu naftanya gaafa taani maaliif nuun immoo ergamtuu naftanya opidiyoo taane maaliif hojjanna we need to stop dhugaasa haa dubbannu waan kan jiru haa dubbannu stop Oromoon tokkodha Oromoon kan biraan jiru Oromoon tokkodha akka ummata Oromoon tokkodha har'a wallaggaa dadhabdeenaan boorsha waan dadhabu sheenaafu in isani jarritin in istu bilchiginaan in istu Oromiyaa guutuu control gochuu barbaaddi jabeenyi Oromoo umni Oromoo cabsuu barbaaddi Oromoon jilbafattee Oromoon bitamtee lafa sharratti jiraachuun dandeessu dhaggeeffadhu sooressa lafa Oromoo keessa sooressa ta'anii kan jiraatanii naftanyaan guutuu fi ummata Oromoo namni kan biraati ummata Oromoon hin jiru sooressa keessa warquu aytanuutu jette Hayilee Gabrasillaasee hundi isaanii sooressi isaanii qarshii isaanii faannoo qabachiisanii ummata keenya kan ficcisiisan isaanidha habtaachoo everything eessa jira lafa Oromiyaa keessa jira Oromoon lafa ishee irratti kabaja dhabde eenyutu kabaja dhabsiise Oppidiyoo lafa ishee kan gurguru eenyudha diina isheef lafa ishee gurgurame isaan immoo Oromiyaa keessa sooressanii jabaatanii ummata keenya irratti diina ta'anii ummata keenya ficcisiisu jechuudha Oppidiyoon immoo qarshii argatteenaan dhaggeeffadhu aangoo Oppidiyoon kaleessa jalqabdee amma sanatti aangoodhaaf malee qarshiidhaaf malee garaasheefdhaaf malee ummata Oromoof yaaddeen beektu dhugaasaa haa dubbannu stop it waan kan jiru haa dubbannu haa dhaabnu yoo dhugaa Oromoodha taanaan yoo dhugaa qooqa Oromoon nutti dhagaama taanaan dhugaa haa dubbannu Oromoon akka Oromoo wal jaallannaa tokkodha no stop it Oromoon tokko ta'uu qabdu Oromoon tokkodha Oromoon kaayyoo tokko dhabdee malee Oromoon tokkodha in sobina waan akka kana ummatan goyyomsina waan hin taane dubbattanii jechuudha yoo dandeessanii stop jedha aangorratti isin kan dhaabattanii stop it faannoon eessa baashee humna qabattee Oromoo irratti dhiira taate harraajjeefti excuse me engadda ko wallaggaa giddaa ayyaana keessa ko makalaakaa Itoophiyaa makalaakaa bilchiginnaa keessa kan hojjetanii giddaa ayyaana kaampii keessa baaniitu nuun faannoo dhayidhanii amaaraa dhayidhanii nu ajjeesanii deemanii excuse me makalaakaa keessa turanii jalqaba yoomidha makalaakaa keessa amaaraan ummata Oromoo eeguuf kan ergamtamu dhaggeeffadhu obboleessaa ko Baardaar keessa ijoollee keenya xixinnoo ijoollee 14-15 Baardaar keessa erganii waan tokko kan hin beekne ficcisiisu dhaggeeffadhu naftanyaa fi faannoo amaarotota immoo jibba Oromoo cirbinni godhanii kan qaban immoo Oromiyaa keessa itti naqanii itti gashanii itti erganii immoo ficcisiisu dhaggeeffadhu kana dhaabuu qaba hojii isaanii hojii marsooj kana dhaabu Oromoo dubbadhu
هادو بنو انتين قبنن بيسوس دوغا أورموما قبداتانا دوغا إيغو أورمو سي دوكوباتانا دوباتشو قبدا حرام دوغا ربي إنسوبي دوباتا إنسوداتنا دوبات دوباكا إناف جاتشو قبنا أنغورتي مالا باكي أنغور أورمو فين انتاتو تانا أنغورتي مالا باكي وجتا قدي بوي جاتشو قبنا مالف تالينا انتي أنغورت أوبيديون أمة أورمو في أبد ديتي أنغورتي جرتي متي مالف أمة كينيا كاني لان دوماري أسيدان أباو بون أكاسيتي اتي أمة أورمو كيسا أباو بون أكا جيبامو غوتي أجيفت أسيدان أمة أورمو إنغرغارتو وانتو كونغوتو دينا تاتي نفتنيا وجين إرغمتو نفتنيا وجين إرغمتو نفتنيا تاتي أمة كينيا في تشيستي نما ميكا منهي أما كيسا جرا إجولي كينيا ججبدو أمة أورموف وقا ميكاتين عمري ساني قوتو أمة أورموف فالمجا كان توراني هي منهي أما كيسا غشاني أكما لساني رتي تبجا جرو كاني دان أمة كل أورمو أمويجود ماليف جانيناتي سايد فيدرالي سايد وانو دسا قبتي كان جرتو هنغورتي كان جرتو نفتنياتي بلسجنان نفتنياتي هنغورتي كان جرتو أورمون هنغورتي جرتو أورمون هنغورتي كان جرتو يداني سياسة غوداني أمتا كينيا نجلا في تشيسيسا جرو بودا كان هادوبانو كان دوباتني وندي كيسان كان أوانا كان دوباتا سرت وان جرو وان لفر جرو دوباتا غافا سنة فرمات أرغنا وان لفرتي كان جرو كندا دوغان جالتنس دوغان أجيفادا دوغان دوباتا فرمات أرغتشو فيو برباداني جودا اور نمني أنغورتي جرو نرهادا بني إن دنداني تانان نرهادي مني نمني كان دندو فاكنني إن دندو تاناني مو أمتا كينيا رتي وان نفتنيا ببتاچو سر أسدرقو نو بلسيقنيا قوتوشي ببتاچو سر أرقو نفتنيا إرقمتو نفتنيا تاتينا أمتا كينيا في تشيسا كان جرتو إيران جرو فيديو كيسا أمتا شيف كان دابتو ماليف كان دوبتاني أنغورتي كان جرتاني مالا باكيسا وجتون جتاني أمتا أورمو فنانيغا أمتا أورمو فين دابن نايد أني دابتاني متيري ماليف في وجتاني كاندا دوبينا بو كندا thank you غلطون يا سيرا فاجرة نفكاتا إلياس كاي أنا أدبتو نتفكاتا جلقا مرتي أكا أوروموتي فانون سنتي أورومو أجيستيرو جنو تكام فتشو كامنا جتشونا كن وان باي نما كانيسو وان باي نما سالفتشو جيشاكا كانا لما فارتي أوكي Rakai ani kon pernah kawajar please kai yaro ummanni Kenya akkanatti dararame akkanatti rakkina hamaa keessa jiru kanatti okay mootummaan harka keessaan qabu taanaan maaliif ima keri bifa magite takkatti namni bilbila isaa qabdan keessaan bilbila si kaasani asitti deebi dubbaddotti Elias وين عفوا يا حرام لا asirra waamu sontaani warri jara jirtanillee kan keessa jirtanillee lakkoofsa namni qabdan dubbisani bilbila ani yaada kiyyattiin fufa yaa warra komentii yaada keessa lammaffaaratti warra komentii dhaamsa takka Rimu data warri qabdan jala komentii kana barreessu jirtan kolfa nurraa dhiisa isa qabdan itti bilbila komentii warri kolfaa kun jirtan gabrummaadha gabrummaa kana qaba borunumaan arrabsa wanti isin kolfisiisu tokko hin jiru gabrummaa kana qaba osoo gabrummaa qabaachuu baate asirra sa'aatii ofii deemee irribaan dabarsa gabrummaan keessaa baratti illee nurraa afaan jirtu irra bilbilaa deemaati. Yaada keenya dabarfannee baanaa nutillee koomentii nurraa cufaa warri mooditara qabdan jechuudha. Lammaffaa irratti kan ani dubbachuu barbaadu hayyee erga mootummaan waan kana keessa harka isaa keessa hin jiru erga diin Oromoo garaa isin nyaatu.
Aba umuutti godheenyu kun kan odeessaa jiru kun nan dubbadha. Ade? Erga mootummaan waan kana keessa harkisaa keessa hin jiru erga ta'e maalii fi mootummaa miidiyaan mootummaa waan kana balaaleffanne waan kana amma miidiyaan mootummaan qabu kamillee haga ammaatti hin gabaasne waan takkallee ifni takkallee hin kennamne warri paartilee bilchiginnaa keessa dalaganillee gabbaanii waan takka hin barreessine jechuudha. Akkuma beekamu kanaan dura Wallagga keessatti yeroo faannoon morma kuttee sana miidiyaaleen mootummaa akkasumallee dhaabbileen deeggartoonni bilchiginnaa paartileen bilchiginnaa garaagaraa gabbaanii barreessanii turan. Waan akka kanaa kuni ta'uun qabu jedhanii artistoota Oromoorraa haga aktivistoota bilchiginnaa gabbaanii barreessaa turan. Amma garuu namni waan kanarraa barreessuus hin jiru miidiyaan gabaasees hin jiru jechuudha. Kanaafiyyuu aan akka kiyyatti wanti aan amma akka Wallagga keessatti akkana ta'e jedhamee akka ajandaa guddaatti yeroo odeeffamu baay'ee na dhiba. Maaliif Wallagga keessatti guyyaa guyyaan namni rashanamaa jira, namni ajjeefamaa jira, namni qe'ee qabeenyaa isaarraa buqqaa jira. Kun haaraa miti jechuudha. Guyyuma guyyaan waan ta'aa ture waan itti qaamni keenya guutuun baree jiru jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo wanti takka uumamu girra jedhanii guyyaa lamarraa dubbatanii ba'anii deemoo osoo hin taane haga furmaanni dhufutti furmaanni maali? Maal faannoon Wallagga keessa kan hidhattee jirtu mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa fi mootummaa naannoo Amaaraa duraanii mini kan ofii keessan of eeggadhaa jiraattonni Amaaraa as keessa jiraattanii of eeggadhaa jedhanii kan hidhachisan isaan miti. Qaamni isaan hidhachiisan suni har'a yeroo inni uummata kee ajjeesu kanatti kan itti gaafatamu mootummaadha. Maaliif mootummaatu sirratti hidhachiisee faannoo sirratti hidhachiisee si ajjeesisaa jira jechuudha. Kanaafiyyuu hundi keenyallee gabbaanee faannoon Oromoo ajjeese yeroo jennu Oromoo miliyoona meeqa of dadhabee Oromoo miliyoona meeqa of tiksuu dadhabee Oromoo mootummaan ani saba kanaaf hin dhaabbadhe jedhu naannoo isaa daangaa isaa kabachiisuu dadhabee yeroo akkana seentee alagaan seettee morma sirraa kuttu borga nama kana caalaa si goote jechuudha. Kanaafiyyuu akka kanatti itti yaadamuu qaba jechuudha. Yaanni kiyya kanuma mucaan Israafel.